Sammuu Qur'aanni Rabbii bane waan kompiitarri har'aa galmeessuu hin dandeenye taarikni galmeesse takkaa lama irra isinii baha. Aalima guddaa ummata Muhammad keessa dabre Addaara Quxnii rahmatullahi alayhi ilayhi intahate ilmu hifdhu ahli dunyaa jedhe Imaamu Zahabiin. Waa qayyabannaan haffaduun sammutti waa qabatuun warra ardirra qubatee isarra dhaabbatte jedhe. Jechoota rasuulaatii fi jechoota sahaabaa fi taabi'ootaa walitti 1,000,000 ol matatti haffase jedhan mataa keessa. 1,000,000 ol. Imaam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi. Abu Zur'at ar-Raaziin Abwaabaan irratti qabee bira taa'ee gaafadheeti athara jechoota sahaabaa taabi'ootaa aqwaala sahaabaa 1,000,000 hafazeedha mataa keessatti. Sammuun har'a raajii addaa wahii waan riikardii haarawaa finne nutti hin fakkaatin. Dhiirrantu kaleessa dabre homa dhiirri kalee dabarte dalayde ilmaan tunillee dalayde. Ilmaan maqaa nu goote san akka dodolaattis Dodola irraa qabee akka biyyaatti maqaa nu goote san ilmaan ijji budaa tuqee of duuba gadi deebitu sun taane ka ol baatee haga sadarkaa nikulara kalaquutti teknoolojii gurguddaa addunyaa kanaa kalaquutti ka muslima fayyadee muslima irraa addunyaallee fayyadu ka islaama biroo islaama irraallee ummata kaan miidhu sun taane ka bashariyyaa ilma namaa hunda fayyadu tajaajilu oomishtee seenaa bareedduu dalaguu rabbiin isaanii haa laaffisu. Itti aansuudhaan barattoonni keenya guyyaa har'aa bara haarawaa barumsa haarawaa eegaluuf balbala banattan akkuma saahibni kiyya Sheekh Muzayyan asirraa jedhan barumsi barnoonni waan bashannanaaf yeroo dabarsuuf sartifikeeta fudhattee girgiddarra laxxafuuf doktora ani profeesara jettee ol guurtu miti. Barumsa jechuun qubee walitti guuramee matsaafarra guute osoo hin taane barumsa jechuun ifaawwan jireenyaati haqiiqaa jireenyaatu isa. Har'a namni homa lamaan jiraata. Takkaa baratee barumsaan jiraata. Yoo hin baratin illee nama barateen jiraata. Namni tokko barumsaan ala addunyaa kana gubbaa jiraatuu danda'u hin jiru. Maayikiin an qabadhee dhaabbadhu. Wallaalaan fedhellee ittiin haasa'uu danda'a. Garuu ka isa uume nama barate. Uffanni an uffadhee dhaabbadhu, madirakiin an irra dhaabbadhu, kaameraan nu waraabu kun, teknooloojiin har'a nu agarru kun guutuun bu'aa barnootaa keessaa as bahe. Namni hin baranne, ummanni barumsaa bakka hin qabne, hin nyaata malee beela hin bahu. Ummanni barumsaa bakka hin qabne ni baay'ata malee barakaa hin qabu. Ummanni barumsaa bakka hin qabne qabeenya isaa inni miilaan irra deemu akka itti baasanii irraa fayyadaman wallaalu irraa ormi bakka biraatti dhufee irraa nyaatee ittiin isa gabbara. Ummanni hin baranne kaleessa ofii hin beeku. Namni kaleessi isaa jalaa awwaalame har'a ofii arguu hin danda'u. Namni har'a ofii hin beekne borii ofii karoorsuu hin danda'u. Wanti har'i dilbata ta'eef waan kaleessi sanbata ta'uu barreef. Har'arra dhaabbannee bor immoo wiixata ta'uu barra. Osoo kaleessaa fi har'i nu kaleessi nu jalaa dhukatee har'a hin beeknu dilbata ta'uu. Borillee wiixata ta'uu hin beeknu. Ummanni barumsaa bakka hin qabne bakka irraa dhufe illee hin beeku. Waan dhufeef kaayyoo ardii tanaallee hin beeku, bakka deemullee hin beeku. Barumsa yoo jennu waan dargaggeessi mataa gurraachaa qofti baratuu qabu miti. Dogongorri guddaan al-umru kulluhu awaanun lixalab. Umriin ilmi namaa jiraatu kun guutumatti jalqaba irraa haga xumuraatti umrii barnootaati jedhan. Sammuun dabarte Ani arrii baase jiruun na baay'atte wanni jedhamu hin jiru. Rabbi zidnii ilmaa yaa Rabbi ilmii naa dabali. Aayaan tun ta Nabi Muhammad irra buute gara aakira umrii isaaniiti. Erga ilmii meeqa argan barumsa gurguddaa warra awwal isaan dura dabree fi barumsa achi as dhufullee Rabbi hedduu itti barsiise. Yaa Muhammad Rabbi zidnii ilmaa beekumsa naa dabali jedhi jedhee Rabbi Nabi Muhammadin akka isaan du'aa'ii kadhatan Rabbi ajaje. Barumsi hin quufamu. Barumsi hin tuffatamu. Har'a haga dhiheenya baatirii xiqqoo nuu ifte tanaan nama taanee biiroo keessa teenne malee kaleessa gagadi nu cabsee Hospitaala keessatti har'allee fayyaa hin qabnu. Tajaajilli bakki har'a ilmaan keenna barattee teessu salphina guddaa akka ittiin nu oolchu mee fakkeenya mana yaalaa irraa fudhaa. Manuma yaalaa mana hospitaala irraa. Itoophiyaan ummata 130,000,000 jala qabdi. Ilma namaa. Dhaabbileen fayyaa waliigala Itoophiyaa keessa jiru kilinika xixiqqaa irraa qabee haga hospitaalaatitti 25,000 qofa. Hospitaalli Itoophiyaa keessa jiru haga ammaa galmaa'e hospitaala 500 irraa haga 600 qofa jira Itoophiyaa keessa. Uummanni kun 130,000,000 beekaa dubbii kana sitti. Ollaa keenya meene Keeniyaa haa ceenu. Keeniyaan nama 55 miliyoona qabdi. Dhaabbilee fayyaa 60,000 jira hospitaala 60,000. Dhaabbilee fayyaa osoo hin taane hospitaala 60,000 jira. Ummata 130,000,000f hospitaalli 500 haga 600 yoo fakkeenya irra hirre hospitaala tokkotti nama 260,000 yaalamuu jechuudha. Ummata kana wal gaha jechuun manni fayyaa wal gahee hara mana fayyaa hin qabne jedhamee lakkaa'ama. Mana hakimaa tokko dhaqxee doktora qofa ijaan arguuf Finfinnee keessa bakka hedduu ji'a 2 fa'a asii qaxaran ji'a 2. Dhukkubni haga ji'a 2 si eegaa. Birriin haga ji'a 2 san achuma teessee eeydi. Tajaajila keessaa jireenya dhugaa wanni jiraachuu nu dhoogge humna barate hin qabnu. Ka barate eessa gahe jechoota jedhu. Ka barate maal tahe jechoota jedhutu caccabsee duban nu deebise. Ummata 130,000,000 keessaa fakkeenya hospitaala gara ummata Islaamaa fudhu. Ummanni Islaamaa seera mataa isaa qaba. Wantoonni amantaan Islaamaa dhufe eeguuf dhufe shanan ulamaan Islaamaa bocanii lafa kaahan nusuusuma keessaa fuudhanii ofirraa baasanii osoo hin taane. San keessaa tokko maali? Hifdhu nafsi wa hifdhu al-ird. Lubbuu tiksuu fi gurra eeguu waan jedhamu. Awraa waan silaa namni salphinaaf dhokfatu. Waan silaa namni aybiifdhaaf dhokfatu eeguu dhufe islaamummaan. Har'a dubartoonni keenya har'a ijaabaan akkana sattaramanii taa'anii yeroo dahan immoo harka dhiiraatti wayita dahan uffata isaanii akkana sattarame kana wayita ofirraa baasanii dahan saayikoon namaa sammuun namaa akkamitti fudhata sammuun namaa. Baratuu dhabuu jechuun ummata hin baranne. Baratuu dhabu yoo jedhan huma laaftuu wahii ijoollee barumsa ooltee galtu matsaafa wahii guurtee luukii guurtee walii gad deemtutti fudhanne nuti. Yoo asi garagalchinee haqiiqaa walii himne salphina keessa jirruun agarre nuti. Osoo humna barate qabaanne dubartii baratte achi keessaa qabaanne dhiira barate achi keessaa ka muslimaa qabaanne silaa bakka salphinaa kanan dhaabbannu. Garuu rakkinni bakka salphinaa hunda nama dhaaba rakkinni. Namni yoo rakkate namni bishaan nyaate hoomacha qabate jedhaniimi. Man ghuriqa bilmaa'i yata'allaqu bilqashya itti arabni. Namni bishaan nyaate hoomacha qabataa jedhan. Bakka seena dhabaaf guyyaa hijaaba uffannee galgala gaafa deennu immoo harka dhiiraa sanoo nama biraa biratti deenya. Kuni salphina hanqina barnoota dhaburraa dhufe tokko isinii kaasee galaana dhibbaatama keessa. Akka waan abbaa irraa maan kaan isinii kenneeti beeku. Rakkina keenya jechuudha. Rakkina kana hunda kan furu durallee islaamummaan gaafa qur'aanni jalqaba samirraa bu'u kitaabni haarofni oowwaan reef rabbii keenya biraa dhufe qur'aana. Iqra jecha jedhuun eegale dubbisi baradhu waa adda baafadhu osoo hin jedhin dura waan jettu beeki osoo hin tarkaanfatin dura bakka ejjattu laalladhu osoo hin hojjetin dura waan hojjetuu deemtu adda baafadhu iqra waa hunda dura adda baafadhu jettee islaama nu barsiise. Barumsi har'a sartifikeeta guuratuuf mucaa gaafa isa eebbifnu abaaboo qabannee yuunivarsiitii dhaynee eebbisuufi miti. Jiraachuuf baranna barnoota. Nama ta'uuf baranna. Namatti qixxaahuuf baranna. Akka namni nama hoogganuu danda'utti nama hoogganuuf baranna. Akka namni gadi qabee si bulchuu danda'utti atillee bulchuuf barachuu qabda. Al-yadul ulyaa khayrun min yadi sufla. Harki gubbaa harka jalaa caalti jedha rasuulli. Maal jechuudha? Harki gubbaa ta kennitu harka jalaa ta fudhattu caalti jedhe kadhattuu. Kadhattuun mallaqa qofaa miti. Mirga kadhatuun bakka silaa dhaqxee fudhatuu qabdu atuu kennuu qabdu. Sababa baratuu dhabdeen namaan qixxaahuu dhabdeef mirga kadhatuun al-yadul ulyaa khayru min yadi sufla. Bakka silaa har'a dubartiin hijaaba baratuu hin dandeessu jedha abbaan fedhe waan waraqarra hin jirre, heeraa fi seera Itoophiyaa keessa jiru guuturra hin jirre. Mirga jedhanii miidiyaa gubbatti haasa'uuf karaa tokko itti hin qabne. Abbaa barnoota hoogganuu ta'e, ka biyya hoogganuu ta'e, mirgi tokko hin jiru. Hijaaba seera biyya keessa hin jiru, heera biyyaa keessa hin jiru. Jibbaa qofaaf fuudhanii sirratti fe'an. Ati paarlaamaa keessa hin jirtu, biiroo keessa hin jirtu, bara kullii osoo baqattu, komimaan namuma komii qofaan osoo dheeddu, osoo hima dammayxu, waa hunda keessaa baqattee, wayita dubartii te jalbaaba irraa guuranillee masjida teettee yaa rabbi itti du'aayii qofa. Bakka silaa namni dhaqe dhayxee barachuu dhabuu, achi ol siixee dhiibbattee bakka namni seene seenuu dhabuurraa jechuudha. Diinagdee har'a baankii Islaamaa fudhaa. Baankiin Islaamaa qabeenya Itoophiyaan qabdu keessaa 1% qofa keessa jira birriin. Birriin Itoophiyaa keessa jiru. Keessa baankileen Islaamaa amma baname. Birriin Itoophiyaa keessa jiru keessaa 1% qofatu keessa jira jedhama. Takka tuqaa wayii qofa. Sunuu baatii 8 booda cufamuu deema. Akkami cufamuu deema? Baankileen Islaamaa Hijiraa Baankii, Raammis Baankii jennee nu lakkoofnu agartanii mi? Gaafa inni hin jirre lafa dhiinnee mirga isaa gaafataa turre. Gaafa baankileen kun dhufee balbalaa fi mana keenya hunda jala gahe, baqannee ona goonee biraa galle. Akkasiini? Har'a baankii Islaamaa keessa namni Islaamaa jiraa? Dhayxanii buukii qabdanii har'a mallaqa achirra galfataa jirtanii? Mallaqa baankiin biyyoolessaa Itoophiyaa kaa'e. Baankileen jiru guutuun birrii mootummaan dirqama irra godhe sayyoon guunne, baatii 8 yookiin 9 booda baankileen Islaamaatii fi baankileen biroollee takkaa waliin makamanii wal keessa seenanii waliin baquu, takka ammoo duniyarraa dhabamuu jedhee jira mootummaan. Baankilee akka Zamzam, baankii akka Hijiraa ji'oota qubaan lakkaa'aman qofa qabna jechuudha. Gaafa inni hin jirre lafa garagalchitee kadhatte. Hojjetaa gahaa achi keessaa hin qabnu. Dhaynee dhugaan hin tajaajilamne. Mashaayikni keenyallee, ulamaa'ni keenyallee baankii kana akka ummanni jabeessee nuu qabu nu hedduu nuun dhaabne. Sa'aatiin isaa baatii 8 jechuun torban 8. Waggaa tokko booda baankileen ati qubaan lakkooftu kun takka dhabame, takka waliin makame jechuudha. Waan barumsi dhabuun nama gootu, har'a biyyi muraasni teknoolojii ardii baratte. Bani Israa'iil, Yahudaan waan silaa teknoolojiidhamu lubbuu addunyaa keessaa fudhattee of bira kaa'attee, nikulara namni tokko kalaquu hin danda'u. Wanni biyya Arabaatiif biyya Islaamaatii hayyamamu shaawormaa, ruuza, buddeena oomishuu yoo ta'e malee, nikulara xiqqoo harka ati itti xuynaan qaata dhufanii daaraa si godhan. Fudhattee jechuun teknoolojii. Osoo keenya taa'u rabbi Yahudaa kidmaaf uume, kidmaa kennaaf. Jechuu itti nafni amma haasa'e du'e jechuun namni gariin amma rabbii Yahudaa kidmaa kennaaf osoo uume osoo jedhu dhukkee irraa kaaftee ardii jalaa cuftee. Teknoolojii addunyaa barachuu dhabuun, rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam teknoolojii gadaa isaanii jiru guutuu fayyadamanii jira rasuulli. Waan geejjibatti rarra'u guutuu qaban rasuulli. Gaala qaban. Waan doolarraa doolaa tokko ittiin qaxxaamurtu akka xayyaaraa jechuudha. Farda qaban, waan biyya keessa ittiin sochootu akka V8 fi konkolaataawwan amma dhufee jechuudha. Farda qaban, gaangee qaban rasuulli. Haga harree gahutti qaban. Geejjiba gadaa sanii guutuu qaban jechuudha. Nabi Muhammad har'a osoo jiraatanii xayyaarri kan Nabi Muhammad jechuudha. Teknooloojiin har'a jiru. Rasuulli miidiyaa qaban. Miidiyaan isaanii gara afurii miidiyaa dabarsan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Tokko, adhaana fayyadaman. Adhaanni miidiyaa guddicha haga har'aatti ture. Ummata bittinnaa'ee, kaan suuqii jiru, kaan gabaa jiru, kaan qonna keessa jiru. Allahu akbar, Allahu akbar jechi dhubaanan qaata dhufe. Miidiyaa yaamicha guddicha haga har'aatti. Lammaffaa, Nabi Muhammad minbara qaban. Yoo rakkoo wahii, ajandaa wahii, taatee wahii dhuftu, ummata keessa lallabsiisanii ummanni guutuun dhufee minbara gubbaa bahanii haasawan. Osoo minbarri hin dalagamin dura madabii takka jirti masjida Nabi Muhammad keessa, madabii biyyee walitti tuulanii achi gubbaa taa'an rasuulli, muka wahiitti hirkatanii xiqqoo ol ka'anii jechuudha. Erga minbarri dalagamee minbara san gubbaa haasawan. Xalayaa qaban rasuulli rabbii, xalayaadhaan osoo Makkaan bahin dura Gaara fayyadaman Nabi Muhammad wayita ergaa dabarsuu barbaadan. Gaara gubbaa ol bayanii, gaarri viidiyoo fi awudiyoo illee wal bira dabarsa. Gaarri gubbaa ol baatee wayita jettu sagaleen keellee ganda hunda wal ga'a, ijaanillee uummanni dhufe guutuu si arga. Viidiyoo fi awudiyoo guutuu qaba jechuudha. Gaara gubbaa dhaabatanii ergaa dabarsa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Warri Kisraa fi Qaysar xalayaa chaappaan qabne hin qeebaltu jennaan, chaappaan maali jedhanii gaafatanii, chaappaa bocanii fi Allahu Rasuul Muhammad jedhu bocamee chaappaa sanii irra dhahan Rasuulli qubee. Teknoolojii gadaa sanii akkana lakkoofne sa'aatiin nuun deema. Teknoolojii yeroo sanitti qaban guutuu achirraa saayintistoonni Islaamaa barumsaan sammuu dhala namaa bananii, keemistirii keessatti ummata Islaamaati, fiiziksii keessatti ummata Islaamaati, ji'oogiraafii har'a addunyaa reef argaa jirtu. Ameerikaa namtichi eenyu maqaa isaa ka Ameerikaa argate san, Kolombos, waggaa 500 har'aa jala geenye. Osoo inni maalummaa Ameerikaa lamaanii addunyaan hin argin, Aamira Shacbiin kaartaa waa'ee ardii tanaa wayita haasaru, Aamira Shacbi jechuun taabi'oota keessa beeku. Waggaa 1200-300 dura. Waggaa 1300 dura jechuudha. Gadaa taabi'ootaa keessa. Ulamaan achi dhufan, Al-Idrisiin kitaaba isaa gubbatti Ameerikaa lamaan har'a waggaa 500 dhiheenya addunyaan argitu isa dursee waggaa 800 har'a lafa kaa'e. Namni jalqaba xayyaara yaale, saayintistii biyya Iiraan, Abbaas ibn Firnaas, isatu awwala xayyaara yaalee addunyatti garsiise. Osoo ijoollee lamaan Ameerikaa san dura waggaa 1000 jechuudha. Hospitaalli jalqaba harka ummata Islaamaa ture. Hospitaala Qurxubaa ta gaafa Andalus waggaa 782 bulche ummanni Islaamaa Ispeen. Har'a Ispeenii kubbaadhaan beeytanii, nu dura Ispeen kubbaa siyaasaa harkaa qabna ture, kubbaa carqii osoo hin taane. Kubbaa siyaasaatii waggaa 782 bulche. Hospitaalli magaalaa Qurxubaa jiru kilinika ilkaanii kophatti jira, waggaa 1000 har'aa dura jechuudha. Magaalaa Qurxubaa qofa keessa dhaabbilee fayyaa xixiqqaa 40 jira. Fardarratti qorsa fe'anii, gaalli tokko doktora yaabbata. Gaala tokko immoo qorsa itti fe'ee gaala harkisee gammoojjii keessa deema. Gaalli akkasii 50tu baadiyyaa keessa deema jedhan. Hospitaala kilinika socho'aa jechuu gaala waggaa 1000 dura. Namni jalqaba hospitaala hojjetee gabbaase Abu Bakr Raazii. Waa'ee opiraasoonaa, dhukkuboota garaa keessaa, dhukkuboota gosoota kumaatama har'a addunyaan lakkooftu. Yuunivarsiitii oomishuu dubartii Faaximaa, intala biyya Morokoo Magrib. Seenaa yoo kaasan lafti fagoo. Teknoolojii har'a addunyaan argituuf bu'uurri, hangafti, qajeelfamni, lubbuun isaa, burqaa fi maddi teknoolojii addunyaa Islaama ture. Har'a akka raashina midhaanii mobaayila faranjirraa fudhanna. Haga marfee fi saamunaa qurraacii gahutti illee faranjirraa fudhanna jechuudha. Qur'aana gaafa harkaa qabnu addunyaa harkaa qabna ture. Gaafa qur'aana lafa keenya Rabbi lafa nu kaa'e. Haga qur'aana san ol fuunutti Rabbiin ol nun fuudhu. Nama qur'aana sanitti deebi'ee, qur'aana san keessaan waan hunda argee, barumsa har'a addunyaan maqaa haarawaa itti baaftee ka ofii goote san keenyuma ka ture san deeffannee, ilmaan moobaayilaan cafaacafamtee, har'a teknooloojiin tiktookiin mataa zoorsee, wayita barsiisaan achi garagalee waa barreessu asii ijoolleen chaatii barreessiti. Kanaa miti Islaamni ka barbaadu. Ijoollee jaalala dubartiitii walakkaa karaatti kuftuu miti ka barbaadu Islaamni. Ummanni Nabi Muhammad kanan barbaadu yeroo ammaa. Ummanni Nabi Muhammad ijoollee beekamtii qofa irratti xiyyeeffattu, suuraa kaatee, viidiyoo waraabdee, foloo qofaaf mataan isaa follow. Ummanni Nabi Muhammad kanan barbaadu har'a. Dubartii xiqqoo qaamni isii babbareedu eegallaan fuutee gabaa teknoolojii intarneeta gabbaafte tanaa miti. Dubartii dhiira akka Khaalid. Dubartii akka dhiirran ummata Gazzaa har'a addunyaa guutuu afaan qabsiiftee nu oomishtu barbaada ummanni Muhammad har'a. Alayhi salaatu wassalaam. Fakkeessaa ka wayita guyyaa diinii fakkeessu, nama diin of fakkeessu. Ka yoo achi garagalee bakka 100 dhaabbatu ummanni Muhammad kanaa miti. Ummanni Nabi Muhammad ummata ejjennoo qabu. Sirna qabu. Kaayyoo qabu. Safuu eeggatu. Zulmiin hin beekamu. Amaanaa namaa nyaatuun hin beekamu. Yoo miseensa ummata Nabi Muhammad keessa jiraate namni. Bilaashumatti maqaa ummata Muhammad guuratu oofi ofirraa jedhe. Gaafa san malaa'ikaan hawdii gubbatti guyyaa qiyaamaa, annaka laa ta'lamu maa ahdathu ba'dak. Jarri waan si booda dalaydatin beeytu, bishaan kee kana dhuguu haqan godhattu, ari'i yaa Muhammad, guyyaa qiyaamaa hawdirra dhaabbattee malaayikaan ariitii jedhan. Ummatuma kiyya, ummatuma kiyya. Ummanni Nabi Muhammad ummata nam tokkochi nama 50 miti ka guyyaa muuziqaa muuziqaa lafa dhiitu, ka guyyaa jaahiliyyaa jaahiliyyaa keessaa mul'atu, nama bakka 50 dhaabbatu gurraa burree gaararraa miti. Namni miseensa Nabi Muhammad ta'e, alayhi salaatu wassalaam. Sallu ala rasuulillah. Ummanni Nabi Muhammad ummata qadiyyaa guddoo ardii tana gubbaa jirtu, ta har'a dhimma Gazzaa, dhimma Falasxiin, ummata Aqsaa quba qabu, ka islaamni Chaayinaa keessa jiru maal maali jira jedhee quba qabaatu, islaamni har'a Ameerikaa keessa jiru jireenya akkamii jiraataa jira jedhee wal quba qabaatu, hariiroo obbolummaa, hawaasummaa, jireenya dhugaa ta sahaabaa san jiraatutu ummata Muhammadi malee, ummanni Muhammad ka gubbaan mudawwara amaamaa masjida dhufee guutu, galma dhufee guutu, ka garuu jireenya dhugaa lafarratti dhugatti karaa rasuula Rabbi irra hin jiraanne miti ummanni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.